Uummanni wal falmii waa'ee roozaa jalqabee jira. Uummanni TikTok kun silaa waanuma beekus waan hin beekne irraa haasa'ama. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaame gurbaan abbaan manaa roozaa dhufee gastii irra galee haati manaa kiyya na jalaa badde jedhee jechuu jira. Uguma abbaan manaa roozaa TikTok live galee akkas jedhee ramee warra agartan asirratti na barreessa. Okay, akkas taanaan baay'ee gaariidha. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. Oke, kalau tu muiti kabar dulal Jamal Maseta, Jamal kia. Akasitu wal mormat turre, abba mana isi itu mucatim badde nujere sintura kami hani. Atis as jirta, mucatim badu badde jere abba mana isi itu dubbatera. Ammas gana magana warra intalati bilbilani jechurasi. Warra intalati ku bilbilan warri Allah sanjiru gabanna mucatine badde jere mati ni sitis. Ammas video abbaan boyuuf kakkoon isii haati siifa booyanis viidiyoon isiin jira jechuudha. Isinii galee kanaaf mucattiin baddee dhibbatti baddee eenyutu ragaa nu baya abbaa manaa isiitu gastii kana keessa dhufee mucayyoon hin badde anillee biyya ormaa jira waan isiin baddee hin beeku manaa dhabe jedhee afaan ofiitiin dubbate mucaan amma dhufee akkamitti hin banne jedha. Ganda iluu saambituu jedhaatiniin turame amma ganda iluu nagayoo jedhameetiniin kabaye achi roozaa ganda iluu nagayoo keessatti galchoota moo michoota moo faatoota moo eessa gaafii damjattiin hundeessaan shaayi. Ati mucattiin ni beekamoo ni beeku dibbii qaba. Gamjattiin ni beeka maatii yoo jedhee fiduu danda'a. Okay, dhiisi amma karaatti deebina. Mucattiin tana eegabeedha mucattiin tun rakkoo keessa ni jirti moo hin jirtu. Ooyaan gaafii. Argitanii wal falmii roozaan hin banne waan akkasitti ga'ee galanii dhugumatti roozaan hin banne warri jettani kijiba. Roozaan hin banne warri jettani hin kijibiina. An dhugaa rabbi isinitti himaa hin kijibiina. Maaliif roozaan seenaa ishee seenaa namaa fakkeessite himachaa turte. Rakkoo keessallee akka jirtu himachaa turte. Waa baay'ee himachaa turte waan ta'eef roozaan hin banne jettanii fooloo guddifachuuf jecha ajandaa barbaacha warri waan akkasii kaasan rabbi isiniin dhiisu. An dhuguma rabbi isinitti hima. Rabbiin isinitti dhiisu jechuun rabbumaan isiniin dhiisu isiniin. Oke, abbaan manaa isheellee ergi miidiyaa irratti bahee haati manaa kiyya baddee jirti waan isheen taatee badde immoo hin beeku ergi jedhee inni kaan immoo akkamitti hin banne jedha. Abbaan manaa caalaa itti caaltaati. Abbaan manaa ishee caalaa itti aantanii warra akkas jettan kun. Abbaa manaa ishee maatii ishee firoottan ishee caalaa beektanii rabbiin isiniin dhiisu bar dhugaa rabbii warri haqa mucaa kana owwaaluuf akkas taatanii warra bitamee dhufedha. Hin beekna waan akkasii dhugaan Oromoo akka durmaaniyyuu akka hin baane akka isin haala mijeeffattan hin beekna jechuudha dhugaa rabbi. Amma haala mijeeffatanii dhufaniitu warra gurbaan kun amma hicciitii roozaa dhokatti keessa jira beeki. Dhugaa rabbi warri akkan hattuun ani maal isiniin jedheen gadda hattuuni gaafa horii namaa hattu yookaas immoo gaafa dallaa kee ollaa kee waa tokko si jalaa fuutu si faana barbaaddi. Karaarraa si jallisuuf jecha faa garatti wanti sun badeerraa si jallifti dhugaa rabbi. Amma gurbaan kuni gurbaan ijoollee kana falmaa jiru kun roozaan hin banne jedhee bitamee dhufeera. Dhugaa rabbi isinitti bitamee dhufe malee roozaan hin banne jechuun rabbi isiniinis warra akkas jettan. Dhugaa rabbi fooloorsii guddifachuuf jecha yuutuubii guddifachuuf jecha roozaan hin banne jettanii ka ajandaa banattanii jirtanii rabbi isiniin dhiisu. Otoo hin banne ta'e roozaanii jaartii akkanatti kuuftee boosse. Ati ko yuutuubaroota miti ta'u yuutuubii miidiyaan isii gasha ta'e jaartii akkanatti kuftee ofiif ukkuba dhiiga sukkaara qabdu akkoon ishee dhugumatti akkasitti dhokattee teessi jettanii yaaddanii beektu. Otuma piraankii uummata godhamu ijoo waan nama piraankii godhamu jira waan nama piraankii hin goone jira maal taatanii qoy waan yuutuubaroota amma gurbaan kun abbaan ishee yuutuubaroo abbaan ishee akkasii ajaa afaan banee dhugaa rabbi indee. Waan ati YouTube irratti baatee nama piraankii gootu jira waan ati nama piraankii goone jira maatii kee keessaa immoo nama dhukkubsataa jira rifatee nama miidhamu jira. Kanaafu piraankii namni kun osummaa roozaan duraan rakkoo ishee uummanni isin qo'e maal sammuun keessan garamitti deema akkamitti amantuu qo'e isin YouTube ishee jala deema dhaggeeffadha waan isheen bu'aa turte waan isheen himachaa turte seenaa namaaf fakkeessite seenaa ishee himachaa turte. Maali kana caala akkam sinaa gooture yaa Oromoo hoodhaa biddeenyaa dhaafaan sin kaasin jedhu siniin jechuu didde dubbiin immoo biddeen miti ka afaan naman kaamu dhugaa rabbi hamma namni tokko du'ee boolla qoffuramee boolla sana keessa taa'utti naman amanta yaani maal akka ta'e ayidoon naan galu namni keenya dhugaa rabbi hamma namni sun du'ee boolla keessa seenutti nama sana hin amanta dhuguma badeettanii. Amma roozaa barbaad akkam barbaadna dhabar namoota bitamee ufetu akkas jechuu jira malee
abbaan manaa isheeyyuu gaazexirra galee ani biyya namaa jira baddee jirti naan jedhanii jechuun jiranii. Abbaan manaa isheeyyuu badde jedhe maatii gurbaattoo daawwalanii badde jedhanii gibbii isheen duraan keessa jirtoo daawwalanii gaafatanii badde jedhanii akkam barbaaddan reegama akkam feetan hiinumaa haga har'aa zim jettee taa'uun keessan Oromoon kun dhugaa rabbii keessaaf warri feemisii taatan warri yuutuubiroota gurguddaa taatan warri beekamtii qabdan rabbi isin ibsan dhuguma rabbi isinitti haqa mucaa kanaa owwaaluuf jecha bakka isheen deemte inumaa uummanni maal jechuu jalqabe beektu. Roozaan erga heerumteetii kaatee silkii namarraan kaastu haala akkasii kee wanti godhachuu eegaltanii beeki. Roozaan erga heerumtee silkii namarraan kaastu nufa kaabbaddi waan akkasii fa'aa eegaltani. Rabbi sin isaa amma waan kana akkas jettan dhugaa rabbi sin isaa hoo jedhe rabbi mucaan otoo rakkoo keessan jirtu ta'e otoo waan gaarii jireenyi gaariin ishee fi bahee akkuma keetti akkuma koo kanaatti jireenya gaarii jiraatti ta'e isheen illee as baate yuutuubii hojjetatti yoona kanaa beeki. Yuutuubiin ati koo okattee hojjetteef miti kamaal dhaqasii kaffalu. Yuutuubii ergiistee Roozaan ji'a meeqa? Ji'a 5 ol bari. Dhugaa rabbi. Innaa kanaaf namoonni waan akkasii haqa ishee oksuuf jecha bakka isheen buute oksuuf jecha akkuma lubbuun ishee illee namni barbaaddatu oksuuf jecha waan hunda haala mijeeffachuu jirtanii rabbi ala keessaniif haa kaa'u dhugaa rabbi. Rabbi isinii dhugaa keessan haa oksu akkasuma. Dhugaa rabbi baay'ee takka garaana nyaatte mucittiin kun maaliif haqa namaa oksitan. Deemtanii haqa namaa oksuuf rakkattan namni yoo ama qananiin sun duute haqni ishee okkatee jirama dhugaan isheellee haqni isheellee bakka wanti hundaa isheeyyuu okkatee jira jechuudha. Kanaaf booddee dhugaan ishee mul'atu ishee kanallee lubbuun jirti lubbuun hin jirtu hin beeknu haguma barbaaddannullee haguma ilaalannu bakkuma isheen jirtullee hin barbaaddanna yoo jenne hin ilaalanna yoo jenne jirti jettanii kuna inni kan jirti jedha. Inni kaan immoo lakki abbaan manaa ishee hin jirtu jedhee maaluma isinii qaba jedhaan yoo ummaa waan gaarii dubbattan maaluma isinii qaba kun koo obboleettii keetii bara dhiiga keetii bara dhugaa rabbi haqa ishee oksuuf maa tattaafattume inde miidiyaa yoo haqa nama oksisan malee isiniin guddatu maa yoo Oromoon barbaade maa yoo namni barbaade maa haqa ishee oksitu dhugaa rabbi haqa namaa oksuuf hin rakkatina rabbi haqa keessan haa oksu keessaafuu haqa Roozaa keessaafuu Roozaa dhugaa rabbi. Dubbattee naman ibdu nama arrabsitee naman ibdu rakkattee yaa Oromoo na gargaaraa isiniin hin jettu an dhugaa rabbi isiniin isu abadan rabbi isiniin isu warrummaa Roozaa kana gochuu eegaltan kuni rabbi isiniin isu ajandaa abdanii ajandaa qananii isin jalaa uummatee isin jalaa qabbanaa jennaan waa'ee Roozaa irratti kijibuu eegaltan hin banne jechuu eegaltan rabbi isiniin isu dhugaa rabbi ani baay'ee takka aare maaliif an duraaniyyuu aarii ishee qaba waan ta'eef har'ammoo yeroo viidiyoo namicha kana argu baay'ee takka aare dhugaa rabbi jechuun bakka dhugaa rabbi haqni keenya eessatti yoo mul'atu bakka yoo duunes yoo wanti yoo jiraannes ka afaan keenya dubbatullee haqa keenya oksuuf rakkata dhugaa rabbi ka afaan keenya dubbatullee kan nuti Oromoo jennullee haqa keenya owwaaluuf rakkata. Amma mucittiin kun badde maatiin badde jedhanii boo'anii dadhabanii dhiisanii kun immoo jalaan ka'e maaltu isin dhibe yoo baddeeyyuu jirtiyyuu malee jedhe. Rabbi haqa keessan haa oksu dhugaa rabbi haqa Roozaan oksina yaa Oromoo Roozaan cubbuu isin irraa qabdi dhugaa rabbi dubbattee isiniin ibdu na gargaaraa isiniin hin jenne jiran uumama mataa ishee jiraatte maal isin goote dhugaa rabbi haqa ishee akkanatti owwaaluuf rakkatta garaa isin hin nyaattu dhugaa rabbi Roozaa miti garaa isin hin nyaattu inni kaanoo haafu. Dhugaa rabbi miidiyaa kanarra dubbattee nama dhibdu waa tokko jettee nama dhibdu akka namaa hin ariifattu garaa isin hin nyaattu dhugaa rabbi haqa ishee owwaaluuf jecha bitamtanii uftanii haqa ishee owwaaluuf rakkattu bitamtanii uftanii warra akkasii kun hin beeka namoota bitamtanii uftanii namuma Roozaa oksetu isin bite akkas jedhii ajandaa uumi akka ajandaan bakka ajandaa akkasittiin jalaa uummattanii waggaa tokko lama fitti baddeettanii dagattanii dhiistan rabbi haqa keessan haa oksu dhugaa rabbi maallaqaan bitamtanii ufta warra akkas jechuu jirtan kun rabbi isiniin dhiisu guyyaa takka ni argattan dhugaa rabbi ani baay'ee takka garaana nyaatte ka ofii ishee baddurra ka uummanni immoo as bahee ajandaa godhatee maaliif barbaaddu isheen hoo jirti ka jedhu yoo jiraatte hin fiddaniire hin fidduure bakka isheen jirtuuti haqxee bakka ishee hoo beekatte dhugaa rabbi baay'ee takka garaana nyaatte Roozaa.